था चाना लिवा में चकुए कमजुर्थ नगा के सनी पक मजी तें तिना गांग को सिना का कबू अनि नगा को दी ए हरले उताबर नो तबरा कबड्डे सिनी बियाडे इका का अकोबे कमु उताबर नो तके इन्या जाफा के सती ए कुबे अफान रोमो योकिन सगले दुबी अफान रोमो बक्कलमती कोने इलालुं के नियन याद तमा Isaanis dubbifamaa fi dubbachiistuu kan jedhu adda qoonnee ilaalirra jechuudha. Egaa isarraa akka hubatti abdiin qaba. Egaa amaloota dubbifamaa fi amaloota dubbachiistuu immoo barnoota keenya gara fuulduraa keessatti sirriitti ilaalla. Har'a immoo walii wajjin kan ilaallu gaaffii akka kan jedhu deebisna. Har'a immoo afaan Oromoo qubee meeqa qaba? Gaaffii kana walii wajjin deebisna jechuudha barnoota keenyarraa keessatti. Kanaafuu hanga dhumaatti hordofaa baay'ee barumsa gabaabduudha siniin jedha. Namoonni immoo chaanaalii keenya faraataatan chaanaalii keenyatti dabalamaa sabiskiraayib godhaa laayik godhaa yoo isinitti tolee nama biraan fayyadattan immoo sheer gochuu hin dagatinaatiin jechuun barbaada. Garuma barnoota keenya irraatti. Tole. Mee afaan Oromoo qubee mataa isaa ta'e meeqa qaba? Egaa qubeelen armaan dura ilaalaa turre sun hundumti isaa kan afaan Oromooti moo afaan Oromoo ergifatee itti fayyadamu qaba moo kan jedhu mee adda baasna ilaalla. Yoo ergifate qubee meeqa ergifate? Kam kam ergifate? Erga ergifate immoo qubeelee ofii isaati kan afaan Oromoo ta'e mataa isaa kan ta'e meeqa qaba kan jedhu walii wajjin ni ilaalla jechuudha. Egaa gaaffii qubee afaan Oromoo kan ta'e yookiin afaan Oromoo qubee mataa isaa meeqa qaba kan jedhu deebisuun dura mee qubeelee ergisaa ilaallu qubeelee afaan Oromoo ergifatee itti fayyadamu jechuudha. Egaa afaan Oromoo qubeelee armaan gadii kana ergisee itti fayyadama baay'een keessan beektu. Egaa jalqabamee afaan maaliif ergifata kan jedhu xiqqoo yaada isiniif kennuudha fi egaa afaan tokko kan ergifatuu fi hir'ina qabaatetii miti yookiin immoo afaan tokko gadaanaa ta'uu isaatiin kan ergifatus taa'e jechuudha. Afaan tokko hawaasa naannoo isaa wajjin jiraatu yookiin afaan hawaasa naannoo isaatti afaan biraa dubbatu wajjin walii galuudhaaf yookiin immoo wanta hawaasa tokko keessatti argamne kan hawaasa biraarraa dhufe maqaa ittiin waamuudhaaf akka sanatti walii wajjin jiraachuudhaaf yookiin hawaasa sana walii wajjin galuudhaaf jechoota sadarkaa waan baay'eetti liqeeffachuu danda'a. Garuu sadarkaa qubeetti illee gadi bu'ee liqeeffachuu danda'a. Maaliif? Amma fakkeenyaa afaan Oromoo keessatti jechoota teknoolojii tokko tokko biraan fakkeenyaaf amma viizaa jenna, poolisii jenna, poostaa jenna. Egaa jechoonni akka kanaa kun afaan Oromootiin miti uumamni isaanii jechoota afaan biraarra jechuudha yookiin afaan biraarra liqeeffatame. Kanaaf afaan sana keessatti jechoota gara afaan Oromoo dhufan kana barreessuudhaa fi dirqama qubeelee kana fayyadamuun dirqamaa jechuudha. Fayyadamuun dirqamaa jechuudha. Kanaafuu amma fakkeenyaaf viizaa jenna osoo vii hin ergifanne ta'ee akkatti barreessinu hin qabnu jechuudha. Kanaafuu ergifachuun gadaantummaa afaanii mul'isa, hir'ina afaanii mul'isa miti. Amaluma afaanotaa keessa jechuudha. Afaan kamiyyuu ni ergifata addunyaa kanatti. Afaan ergifanne hin jiru. Hilli keessas hin ergifata afaan jechuudha. Kanaafuu afaan Oromoo illee sadarkaa qubeen ergifataa, jecha hin ergifataa, akkasuma immoo hin ergisas ni ergifata miti. Ni ergisas jechuudha. Kanaafuu warra afaan Oromoo qubeelee kam ergifate kan jedhu walii wajjin ilaalla jechuudha. Egaa afaan Oromoo qubeelee qeenxee ta'an sadii ergifate. Isaanis haa, vaa, zaa. Egaa afaan Oromoo qubeelee kanneen sadeenii ergifate jechuudha. Ergifate itti fayyadama. Qubeelee qeenxee dachaa keessaa immoo tsaafii zhaa ergifate jechuudha. Egaa waa'ee ijaa kana yeroo darbilee siin timeera hamma maqaa amansiisa ta'ee ergifannaa ergifatamuunsaa afaan Oromoo fayyadamuunsaa hamma akka mirkanaa'e wanti jala sararamee hayyoota afaan lafa taa'e wanti hin beeku hin jiru. Haa ta'u garuu jechoota tokko tokko yommuu afaan Oromoo keessatti barreessinu itti fayyadamna jechoota akka keenyaaf televizyiinii, viizyiinii akkas moggaasa tokko tokko gaafa barreessinu itti fayyadamna jechuudha. Egaa jechuun qubeeleen afaan Oromoo ergifate isaan shanan kana jechuudha. Qeenxee kan ta'an haa, vaa fi zaa ergifate.
qubee dachaa kan ta'an immoo tsaa zhaa ergifate jechuudha. Egaa walumaa galatti afaan Oromoo qubeelee shanan kan ergifatetti fayyadame jechuudha. Egaa erga shanan kan ergifatetti fayyadame qubeeleen asirraa hafan hundumti isaaniyyuu mallattoodhaa dabalatee kan afaan Oromooti jechuudha. Kan afaan Oromooti. Egaa isaan kam fa'aa kan jedhu itti aansiin ilaallaa jechuudha. Egaa qubeeleen kunniin asirratti argitan kun hundumti isaayyuu kan afaan Oromooti. Kana jechuun jechoonni qubee kanarraa ka'an afaan Oromoo keessa jiraa jechuudha. Jechoonni qubee kanaan barreeffaman afaan Oromoo keessa jira. Kana jechuun jechoota kamiyyuu afaan Oromoo kan afaan Oromoo ta'e yommuu barreessinu qubee afaan Oromoo qofa fayyadamna jechuudha. Maaliif qubee ergisaa fayyadamna jecha afaan Oromoo barreessuu hin dandeenye. Qubee ergifannu malee jechuun ergisaa fayyadamna ittiin fayyadamna jechuudha. Ittiin barreessuudhaaf fayyadamna maaliif afaan Oromoo jecha afaan Oromoo kamiyyuu qubeelee ergisaa hin taane kanneen hundumaan iyyuu barraamuu danda'a jechuudha. Afaan jecha afaan Oromoo barreessuuf ergifachuun barbaachisaa miti yookiin hin barbaachisu. Kanaafuu jechootuma ergisaa barreessuudhaaf qubeelee ergisaa fayyadamna jechuudha. Egaa isaan kunniin lakkoofsan baay'inni isaanii qubee hudhaa dabalatee jechuudha. Mallattoo hudhaa dabalatee naannoo 29 ta'u jechuudha. Egaa yeroo baay'ee mallattoo hudhaa kan jedhu kuni namoota wal mormisiisa jechuudha. Isheen tuni adda baafadhaa. Mallattoo hudhaan tuni mallattoo haa taatu malee akka qubee dubbifamaatti fayyadamna jechuudha. Dubbifama akkuma fakkeenyaaf raafii isaan fayyadan kanatti akkuma dubbifamaatti amala dubbifamaa qabdi waan ta'eef dubbifamaa irratti ramanneetti fayyadamna. Kana yeroo baay'ee tarii namoonni mormii garaagaraa jiraachuu danda'a. Garuu walumaa galatti mallattoon hudhaa seerluu gaafa Oromoo keessatti akka qubee dubbifamaatti lakkoofti. Kanaaf yeroo baay'ee jalqabumarraa ka'ee akka qubeetti lakkaa'ee barsiisaa ture jechuudha. Namoonni bifa biraatiin akka hubanne jechuun mallattoon tun egaa waltawaadha. Mallattoo ishee qoodduu gubbaa fakkaattu kanatu mallattoo hudhaa bakka bu'aa jechuudha. Mallattoo hudhaa bakka bu'aa egaa isaan kun aarraa ka'ee hanga hudhaatti kan jiran qubeelee dubbifamaa dubbachiistuu dabalatee kunniin qubeelee afaan Oromooti. Kanaafuu gaaffii keenya jalqabaa amma deebiitti arganna jechuudha. Afaan Oromoo walumaa galatti qubee mataa sanii qaba jechuudha. Mallattoo hudhaa dabalatee 29 qaba jechuudha. Mallattoo hudhaa dabalatee warra urgifatee meeqa qaba? 5 qaba jennee 6 dabalatee. Walumaa galatti afaan Oromoo keessatti kan itti fayyadamnee jechoota afaan Oromoo fi barreeffama afaan Oromoo tokko ittiin barreessuu dandeenyu walumaa galatti sagalee dubbii 34 jechuudha. 6 fi mallattoo hudhaa dabalatee. Yoo 6 fi mallattoo hudhaa keessa dabalatee hir'isni egaa lakkoofsicha isaa gara 32 gadi bu'aa. Kanaafuu walumaa galatti 34 kan inni fayyadamne jechuudha afaan Oromoo keessatti. Kanaadha. Egaa hamma tokkorra immoo qubeelee afaan Oromoo mataasaa kan ta'ee fi ergisaa kan ta'e adda baafattaniitu jedhee tan yaada. Kanaaf gaaffii yoo qabaattan karaa koomentii yookiin karaa garee keenya telegiraamii nu gaafachuu ni dandeessu. Namoonni immoo wajjin itti fuftanii barumsa kana sirriitti barachuu barbaadan garee telegiraamii, garee waatsaappii qabna. Chaanalii telegiraamis qabna waan ta'eef karaa garjallaa liinkii kanarraa yuutuubii kanaa jalarraa diskiriipshinii irra siniifan ka'a liinkisaa nutti dabalamtanii hamma dhumaan wajjin barachuu dandeechu. Namoonni si shaakalchisu jiru barattoota baay'ee qabna karaa waatsaappii illee karaa telegiraamii illee. Kanaaf akka isaanitti nutti dabalamaa jiran jechuun jaalladha. Barumsa keenya har'aa kanuma fakkaata. Barumsa biraatti namootti deemutti nagaatti osoo hin jedhiin dura namoonni har'a dhufu yoo jiraatan chaanaalii keenya dabalama. Viidiyoo keenya laayik godha. Wal jajjabeessine afaan keenya walii wajjin ta'anii nu guddisna. Caccabuu qubee nu bashannansiisan jechuun barbaada. Egaa barnoonni keenya har'aa kanuma turtii gaarii.